godin horo guduru wallaga ana jardage jarte khesan namoti mani dati bafmani wara motuma tini jefamun daga khamale lede dum khanke samati makal khanke shane khe jejeda moni da mani da khesan lubuda bu dubatama oromia gam litbif turrawano de fanka godina dasa boromo wallo talella umnoti addana no mara bifara wanjal qabani jedani lubbu namote duba du dubata dubarto taf daiman guya sambata khara qore tumno khannenin bo jaman ke sare finame du witat ganam dandi gubba targamu to de fama balina na raduba o du gam bratin motum manano amara anale godin shawa kaba tib wallo tib godin adda saboro mo khesar ba kona genya khalubu na manya atte bet kham furo command posting unda urayan fis biya balbalo dumati la mile na gati badina genya da qabu jirti so command posting kum barbaachi sa taw ge se sera to khawo men du bis dubate jira abram ruta so se beyeti ayya tola bay kamani hirani alella umne madisis nuclear si khator be dabr goda me fibiye ded war kristana jerusalem machoni si daga khamale le hirani nam ganna furta mi sadi khalella na taza khana alla frase biya baqate nu masaf gote jirti odu ala khe satin tala fle neger ebl kuda sagal barkum la mafti dami tokko buya witata bal inodu te na kunot tawanna dunyara nodruf tamartuna genyi kenya snaka kabu dawatota oromia media network ashama kamjirtu adwan sati kana anabram brut sunitima nanno amara godinale shawa kaba wallo kibafi godina dasaboromo kesati rakona genya ome fruf komandi posti nanno federala fi godinale sadanirma chise dabachu sara yanitsa biya beksen dumati lamile fi badi kabenya rakaba jirutnde suf komandi posti kun tarkam fi jajjabe famuda jada hogesera o emedubise gabasi debrata kunoti command posting yero nanno amara motuma federala fi godinale sadanirmachise hundausa rayalit sabiya ethiopia bexejra command posting kun warra badirra tirmatanirra tarkan fi fudata olantuma sera imirkande sajeda ifsikara rayalit sabiya ethiopia dabe nagana nicha bakaduraniti debisudaf dorka wangara garas kayejra dandi dabrasina haga kombolcha anale dange sanirra bita mirgasani haga kilometra digdama mesha warana qabatani sochon dorka ta ukayejra karachu fufi bataskan akasmas dable motuma fi qabenya dunfa gubun dorka dajer tarkan fi wana kanara wachuf gurmunista dunfa dan sochon dorka dajer dorka wan kanneni fi fulduraf kallab saman sarbe dabni siyasa yokin chasa motumma fi garen argame tarkam fi irrat fudata majeda command posting analysis adannanno amara kesat labsame kun hala adessa nanno sun kes sajirun tarkam fi sirri dajera ogesi sira o emen dubise labsi yero murte sat labsame fi dumati lamile ambisu danda ujede na manajera dorkan kun wamicha lola fintale yin nanno amara fi chasan motumma labsa jirani furmata tawu danda jira ogesi sira kun rayan tsabiya command post nanno sanat labsunsa sirri da jede na manofi koti communication in nanno amara kale salaten oje chota asamno sigge wagala madura wagasa didura du sadura fayya da me sana fayya da mature mal kayini jede nannom kenya dina marfame jira kana kummani kenya bakajiru ti tokote lola kana ofra ti sufi lola kana ofra lolu ka bakan jedu er dance ni dabar satre ti dabalu dan ya mara mura mama kirtu ant jira musuni ifsan kale saba sa karte to te wa mitu makasiti orana gudda ke sajira kummani kenya gida to ofra ti su ka bakan jedu da kayin labs labsin sal labsan aka hayun to ko qorano gode science da qorano gode nanno sana de garu to ton tain aka daba siyasa to ko tikani sana ksa sana bazali ksa sana rat labsi lola ta kani sana labsal kumala gar sisa jarri kun ko pi gudda goda ni tu saba sana rat dulu labsi da avenni da bala labsi sana labsa turan da bile amanta ilal chise e gumsi bataskana af godamu ka bakan jedu garu sirre fama wambar badu jara oge sera kun nanno sanatti bataskana chala masgido tatu midame kan jedu ibsa sarati rayan tsabiya dimma kan ilal chise ofe ganno gochu ka bature jara tari do go gorra chike satti ta ibsi ta eke satti mannen amanta waji wal ka bate ibsi achike sagale jira mannen amanta abya ta kristana tingu indanda mu kan jedu da garu dugadu banno jenna nanno sanat ke suma nanno ataye ke sat lola ke irat loli ci sunuma amanti dan ka walkabate de mature wante e kan gubate bayina ana to ko ke sat masgindi sagala magubatu tikange amanta bara muslimati
ibsi lamefa kana kwa fatu ntai ibsi sun atike satif sabo yekati to gorri ho etiada me gona me agar te to te bi alatle orthodox against genocide in Ethiopia je bani tu mala politika bajo orthodox sena bi kana ke satira mo waldan basiskara orthodoxi achuta mo dan imbe kamo kuna ka go bata jiru fakke ani inni kam gama amanta muslima anjiru inni gama amanta protestant injiru challu majade darbun sa dogogora jadeen yaada akka mataa kootitti dogogoraan akka cuma saan kanaani sabarratti maqaa abaawishaniitti dhaanii deemaa turan sababa lolarratti lola geggeessan kana ka warra kimaantimmoo wargaraan TPLFitti qabaniitu waan hin taane haasa'aa turani garuu dhimma kanatti dhiyeenyaan hinduma caalaa kan tasgabbeessaa ture raayyaa sababa biyyaa waan ta'eef rakkinichi jiru saba sana lamaan jidduu malee qaama biraa akka achi keessan jirree ibsee darbeera. Kunis akka gaariitti fudhatamuu mala jedhee yaada. Itti waamamni komaandi poostii kanaa eenyu fakka ta'e garuu hanga ganaawwan ibsamee hin jiru. Godina addaa saba Oromoo Wallootti Haleellaa Humnooti addaa naannoo Amaaraa bifa haaraan jalqabanii lubbuu namoota baduun himame. Dubartootaa fi daa'imman gaafa sanbata karra qoreetti humnoota kanneen hin booji'aman keessaa reeffi nama hedduu wiixata ganama daandii gubbaatti argamu odeeffannee jira. Faayizaa Eliyaas gabaasloota qabdi. Haalli nageenyaa kaaba Oromiyaa Walloo jiru guyyarraan guyyatti hammaachaa dhufee jiru jiraattonni godina Walloo lola cimaa guyyaa kaleessaa gaggeeffamaa ture lubbuun namoota hedduu kan dabarte yoo ta'u hanga ammaatti lakkoofsa namoota wareegamanii adda baafachuun hin danda'amne. Humnoonni poolisoota addaa naannoo Amaaraa duula qindaa Oromoota Walloo irratti bananii qabeenya hedduus barbadeessanii jiru. Namoota wareegaman kanneen reefki isaanii maatiin akka kaafteen awwaalanne poolisoonni humna addaa naannoo Amaaraa ugguranii jiru. Jiraataan godina Walloo Oromiyaa Miidiyaa Neetwork bilbilaan dubbise tokko akka himutti dubartootaa fi daa'imman liyyuu haayilii naannoo Amaaraatiin karra qoratti booji'aman hedduun achi buuteen isaanii dhabamuun ganama har'a reefki isaanii karaa gubbaatti gatame argamee jira. Kana malees dubartoonni lama kanneen lubbuudhaan namoota booji'aman kanneen keessaa akka tasaa hafan haalli garas ture hedduu yaaddeessaa fi suukanneessaa ta'uu miira gaddaatiin ibsatu. Hawaasni namoota poolisiin humna addaa naannoo Amaaraa booji'an kanneen harkaa baafna jedhanii garas deemaa turan hedduunis akkuma dhaqaniin hafuutu himame. Yeroo ammaa kanatti namootni jumlaan ajjeefaman reefki isaanii lakkoofsaan hin beekamne kan jiru jiraataan godina Walloo kun warreen reefki isaanii karaa gubbaatti gatame kanneen kaasuuf poolisiin idilee aanaa harxummaa fursee gara kaarra qoreetti deemanii jiru. Waraanni uummata Oromoo Walloo irratti banamee itti kan jiru yeroo ammaa kana komaandi poolisiin irratti labsamee uummanni amma kan jiru karaa kaarra qoreettiin kaleessa namoota wayii booji'anii turanii namoonni sun dubartoonni lama lubbuudhaan baafatanii galanii haala achi jiruun leenyamanii turanii. Ta'us garuu hamma ammaatti wanni irra gaame hin beekamne jira. Weerarri kun qaamota sadiidha uummata nagaa irratti kan baname yoo ta'u isaanis raayyaa ittisa biyyaa poolisoota addaa naannoo Amaaraa fi komaandoo akka ta'e oduu keenya guyyaa kaleessaa keessatti isiniif gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Walumaa galatti namoota guyyaa kaleessaa fi halkan edaa lubbuun isaanii dabartee fi kanneen mada'an lakkoofsa isaanii addaan baafachuun hedduu ulfaataadha jiraatan godina Walloo guyyaa kaleessaa irraa jalqabee komaandi poostiin labsamee jira kan jiru jiraataan godina Walloo kun humnoota hidhatan malee sochiin hawaasaa kan hin jirre ta'uu eerem. Paartiin mormituun Amaaraa Abiin jedhamu Amaarri balaa shororkaa mootummaadhaan irratti aggaamee gurmaa'ee qolachuu qaba jechuun waamicha godhe. Paartiin kun ibsa baaseen shororkeessummaa karaa mootummaa hammeessuudhaan deeggaruu fi ajaja kennuun ministeera muummee fi paartiin bilisiginaa Oromiyaatu uummata Amaaraa shororkeessaa duguugaa jira jennee amanna jechuun ibsa baasee jira. Uummata Amaaraa balaa shororkeessummaaf kan saaxilaa jiru shororkeessummaa kallattiidhaan caasaa mootummaatiin hoogganamu jennee amanna jedha. Paartiin kun Oneg Shanee kan jedhamu kashiraan bobbaasee hidhannoon deeggaru ijaaruu fi hidhachiisaa jirullee ministeera muummeeti jechuun komatamti. Bana miidiyaalee hawaasaa gubbaarratti aktiivistoonni fi miidiyaaleen finxaaleeyyii Amaaraa irra deddeebiin mootummaa giddugaleessaa irratti duula qindaawaa gochaa jiru. Oduu kanaan walqabattuun ibsa paartii ABN ilaalchise BBC'f yaada kan kennan hoogganaan sabquunnamtii fi hariiroo alaa paartii bilisiginaa Dr. Biqilaa Hurrisaa paartiin kun paartilee finxaaleeyyii biyya keenya keessa jiran keessaa tokkodha jedhan. Dr. Biqilaan
Wotumman umno tafintale yi gocha badifuwa micha kasi diye san hordofe tarkamfi nifudatas jiran. Ipsi vayekun bura inkabu. Partile fintale yi na kasuma basa yogan, yonagan. Wotumman nagenyo umataye gushoro kesa tau hindandau. Partin abin. Ipsa base kesa tis kondalo ta parti badadina kanano romeako foso intane kanano amara jiranis umato goom surra darbani bua busan tokkole hinjiru jachunko mate jira. Dr. Biglan partilelin waita karanagan siyasa kesa tirmachu daban gara makaballe siti senu jachune dubbatan. Abin karanaga siyasa tarkam fachisa waita dadabu kara hawasa wali tibusu golamu umu kanafila tejeran. Fintale yi kara katamura demuf. Kaburra ibsa kana baase jedan ibsi kun partile biya kana ke sakarana ganso chona jedan irra kana ega mu inturre jechu ibsani jiran Dr. Biglan ibsi kun kan sadar kafi rohin ega neda jedan rakkon Ethiopia o karakasun diga danglasu dan kan fura mumiti motumman karana gan mariya tero ko furu fedi kaba jedan yo rakkon danga darbu amolan tumma sera ni fudanna jedani jiran Partileen bilisummaa yaada isaanii ibsachuudhaaf mirga qabu kan jedhan Dr. Biglan garuu akkaataa uummata walitti buusii fi biyya balaaf saaxiluun ta'uu hin qabu jedhanii jiran. Godina horroo guduruu Wallaggaa jaardagaa jaartee keessatti ebla 17 bara 2021 namoonni lama mana hidhaatii baafamanii waraana mootummaatiin ajjeefamuu maddeen keenya ibsanii jiran. Torballa maduras aanu makanatti maka ilma keetu warana bilisumma oromo keessa jira jerun manguddon tokko idamani maneda keessatti lubbuun saani darbu gabaafame jira Naima Umar gabaas dabalta qabdi. Godina horroo guduruu aanaa jaardagaa jaartee keessatti ebla 17/2021 namoonni lama mana hidhaatii baafamanii waraana mootummaatiin ajjeefamanii gatamuu maddeen gabaasani. Namoonni ajjeefaman kunneen maqaan isaanii tokkoffaa Booree Margaa Mul'ataa, Jiraataa Ganda Diimaa Jokkee fi inni biroo ammoo Mallasaa Ambaayee Jiraataa Ganda Aliboo Duwwaa lamaa irraa yoo ta'u, Booree Margaa hojiin isaa qotee bulaa akka ta'ee fi Mallasaa Ambaayee ijoollee umriin isaa waggaa 14 barataa kutaa shanaffaa akka ta'e ifoomse maddi keenya. Namoonni kunneen kan hidhamanii turan badii takkaan malee oromummaa fi sabboonummaa isaanii qofaa fi kan jiru jiraataan aanaa jaardagaa jaartee OMN bilbilaan dubbise ammas kan ajjeefaman sababuma oromoo tahan qofaa fi ja'a. Maatiin namoota kanneenii reeffa kaasanii awwaallachuullee humna tikaa mootummaatiin akka dhoowwaman OMN odeeffatee jira. Torbaan lama dura aanuma kanatti maqaa ilma keettu waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jechuutiin namni maqaan isaa Dabalaa Miijaanaa Bulloo Jaamu manguddoo umriin isaa ganna 60 kan ta'e hidhamanii mana hidhaatti dararamaa erga turaniin booda achumatti lubbuun isaa dabru addeeffamee jira. Murni afaan qawweetiin biyyattii bulchaa jiru Oromoo lafarraa balleessuuf kutatee jira kan jaan maddeen waraanni isaa hedduminaan lixa Oromiyaatti bobbaafame kan hidhaa jiru baasee ajjeesuun kaan maqaa sakatta'iinsa shanee jiruun uummata nagaa dhoowwaa jiraa jedhani. Tibbana Oromiyaa aanaalee godinaalee fi magaalota garaagaraa keessatti namoonni hidhamanii to'annoo seeraa jala jiran mana hidhaatii baafamanii waraana mootummaatiin ajjeefamuun cimee itti fufee jira. Oduuwwan maddeen alaarraa arganneetti ceeneetti jirra. Senaatarri Ameerikaa kadhimma gaagaama Tigraay ilaalchisuun Joo Baayden ministira muummee Itoophiyaatti ergatanii turan Kiris Koons ministiri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waadaa galan hojiirraa oolchuu dhabuu isaaniitiin nummufachiisan jedhan. Keessuma waraana Eritiriyaa Itoophiyaa keessaa baasu deeggarsa namoomaatiif haala mijeessuu fi warra mirga namoomaa miidhan gaafachiisuu ilaalchisee tarkaanfiin fudhatan hin jiru jedhan. Ammallee rakkoon Tigraay keessaa fi Tigraayin ala jiru nuuf yaaddoo guddaadha jedhan senaatarri Ameerikaa Kiris Koons. Oduu walqabatuun qondaalli haaja alaa gamtaa Awurooppaa Joosef Boorel haalli Tigraay keessaa takkaillee akka hin fooyyeen loltoonni Eritiriyaas achuma akka jiran gamtichi mirkaneeffatee jedhama. Deeggarsi namoomaas gufatee akka jiru himan mootummaan Itoophiyaa waadaa hawaasa idil addunyaatiif gale nyaachaa jira jechuun komatanii jiran.
Uduma den ala kabiratin Iran alella bufatani kule rashin ratti torban darbeera watamefi Israelitu harka kesa kabajichu ni matten kana malese nyuma nama bufatani kule rashin Nathans jiru barbadesse adda bafte jirti gabasa BBC Al Jazeera fi Press TV guyo wario tu snittimu. Iran is blaming Israel for a power blackout at its main nuclear facility, calling it an act of nuclear terrorism. Beyeti Ayatollah Khomeini Iran mucha bufat nuclear si na taza barbadie sumbiya bakat jeda menyu masabal balomse. Halilan sunakami tak godam to de fannongan jira chubatulle parlama Iran it kondale jiddugare sakata insaf korano nuclear alazer zakani yak jedut namtichi di mare zakarami jedam khum bufat madisis Tehrani khanege barbadie sembot biya bakat chusa bibisinga ba Heran alella khana mesha nukleri wal nyachi suf kulkulle sufole dun najala barbadaye jetulle policy dile dunya interbol reza karima mucanje dan kuntare war yakamto sarardi marjirani khesa maqani sangal momje chunirandu dabat halella buvat na taza khesa laf meter shantamaj altfafallans jedan kana ne biyiti hasar rowani iran israeli naton tome jette matulle laftid edwar kristana jerusalemar marrawan tokolle ndubat khata tu tigaru radionin biyati tok بس دم خنرال چی ستم سافت جدانین گوچ خو موسادین تولفمو ز دیلی میل بربلون But Tehran continues to assert that its nuclear program is entirely for peaceful purposes. ومتا تی فدوب حلیلان کو وقت ایران بیوت گوگردو کمنینا کامریکا بریتانیا فرانس چاینا راشیا اف جرما ولی ولی گالتنی کلری تبرکم لماف کودن شانی گودام تو جر رول چوف بیلم قبتنی تاو رکو جبدو جدان دم نی کلری مدسیسو خنان رانی ف امریکا و گوت با یفگی کو walti qababaniin booda amma jigaaf sadii barkum lamaaf diddama xuyuur Ameerikaa kagarinni dhufeef nami tokko hin beenne naannoo buufat xuyuur Baagdaadi koote waraan Iraan Jeneraal Qaasim Suleyman Maankoolaan dha'o is dabalatee riyyoota isaa furbattalumaa yoon bojjees rasaasi gugurdaan xuyuur ab Doonaald Tiraamp bulgaafatee jedhan kunin ajaja waraan Ayyatolaa Jeneraal Suleyman Jabduu burkuteessoodha reeffi isa warkaan irratti baasu dadhabani qubeella warqii tanni ofirra qabuuf qorannoo qachasanyiitiin mirkaneeffatan brutally effective commander Qasem Soleimani is dead. Eje chanam khanatan sumbul chan guddan America Donald J. Trump alaba America khawan brabra timbarresin full Facebook kisarrado puni je cha Soleimani tif yodadato garagarumma daqiqa soddoma khesa debise jechiran never won a war but never lost a negotiation yohanira warana muachundan de tugar warara muachundan dabjer matanson wardua gerara amal maratum masatin adunya wachese America ya yun daddaban badi goot sabarra rawatef bultidiyo khesa dibatte tadaltje choniran len debi atatama khennet halum khana waran iran if america ka baghdadi tetkhayatan full media la wasarrat tufufewolo iran len tarkamfi website ot america halelunalo baten computer ot america heddu gobsite odefanno america leddu yala fudat wamta tefudu warrum nugurdo qab khannenak united state fan ranak simme shawarana gugurda khannenak nuclear khanin qaban barbad tera angaru tin fayedam jetulle mesha kan qabachu fet israel ra mesha kan qabanna naharu dandet wan jetof jabdu sodat america mesha kan omishu difnan qoqobiran rakhas of wada galte tor iran immo mesha chemistry kan percent jata manol guddisu se dubatam missiles that carry destruction nuclear in biyasar rowani iran if gachan benjamin netanyahu yohan bibif biyisat if lubbo lubbu lubbun duft jabenin dufu mamak soromot meshan kun immo takka furguggeessinaan seena bar waraan addunyaa lammeesso magaal jaappaalam hiroshimaaf nagasaki ter deebi'uun isa mirkaan addunyaan tanaaf iraan sodaattoo firfincaa'u jirti it happens as diplomatic efforts to revive the 2015 nuclear deal are set to resume dawatosa romia midiani tor ko duwan saati kanaaf qabne go labneeti jirra qophiileen omn tuufu daawadda